Weelluu Hacaaluu Hundeessaa isa Halkan guyyaa ijarraa nan baddu jedhu banadhe. Ciisee ka'eetan si yaada irbuu kee ammaa amma yaadadhe. Lubbuuni jirta nan beeka biyyatu uursee maraata utuu ati duutee. Garuu waraabessi si nyaate iyyuusni mee boolla isa kam buute. Yeroo mammaakanii bara quufaa lukkuu dhuufaa farrifamtuun dubartii harmaan nama tumatti selkoo baraas haqa dharaa doomaan qaraa. Jennaan kunoo lukkuun riisaa gaantee garbittiin gooftaa dhaantee maraatuun marxoo gurguraa qeesiin qaalluudhaaf kurkuraa. Tortortuun farsoo naqnaan samtuun kajeellaaf fiigdee uumamni toora gadhiisnaan warqeen biyyoodhaaf dhiigdee budaan ilmoo budaa nyaattee kooboon ba'aa ulfaataa baattee naafti qarreerra kaattee dooluun qurciif galaa laattee selkoo baraa abbaatu of maraa. Jennaan gooftaa koo si'i jettee na labsite teessuma kabajaa yaabdee afaan keetiin dhaadessitee maqaa ulfinaa naaf dhaabdee kaleessa. Har'a garuu eessa deemtee maaliif deemte natti dhaami akkuma kaleessaa sana sagalee keetiin mee na waami. Eessa deemte garam jirtaa baddee yaaddootti na dirtaa sin waammadhaa na dhageessaa na dhokattee eessa teessaa Faanni kee maaliif na dheessa dhibuun kee jiruu aleessa as ba'i daannoo kee keessaa. Tarii miidhama koo utuu argituu beekaa jaamtee sababa deemuu kee eenyutti naaf dhaamte badii kiyya natti nimtuu ifa baaftee maal baasuudhaaf dhama raafte utuu dhageessuu miidhama koo akka nama hin dhageenye duudde addunyaa imimmaan koo irratti mootii gochuudhaan of muuddee. Akkuma isa gooftaa dabarsee kennee keessaan qabu jechaa harka dhiqatte, ana kee gattee badde masaanuu kootti siqatte. Eessa jirta natti himi garam kutte qalbii koo mara gaddaan guuttee maaliif calliste ati rakasiistee kan koo gatii. Faayidaatu siif caale qalbii kee badhaadhummaan dhaale Onnee kees dabeessa godhee afaan mucha doomaa si hodhe Amaneen sitti of laadhe waadaa kee saggootti baadhee siif qarree gubbaarra kaadhee nyaata afaan bulaa siif nyaadhee Ati garuu tarii irbuu faayidaan jijjiirtee imaanaa kee ganamaa sana maalumaan micciirte Kiyyoon si qabe isa kamii maal dhageesse laata hamii Silaahoo imaanaa guddaadhaan nati fuutee baate erga ati na jalaa qaarite jiruun koo fafa taate. Si qofattin amane nama hundumaa keessaa waadaa kiyya eenyutti laatte atoo garamiin teessa. Tarii akkuma Yihuudaatis taatee dhungannaan kee galgala sanaa dabarsee ormatti na laatee. Egaa Yihudaanoo gooftaa isaarraa gaafas dinaara 30 buufate. Gatii du'a isaas jala bultiitti kuufate. Atoo sin gaafadhaa gatii koo meeqa himatte? Walii galtee gabaa kootiif jaarsummaa eenyuu simatte? Meeqa siif baase gatiin koo hammam anarraa buufatte? Korojoo maallaqa baatu keessa bu'aa koo hammam kuufatte? Natti himi nan bara hammam baase gabaa koo? Maaliif copxoo irratti fantoo naaf idaate jabaa koo? Gantuu taatee? Badduu baatee? Lakki na gantee siin hin jedhu atoo gantuu miti beekaa. Garuu maaltu narraa si fageesse gaaffii jedhutu na jeeqa. Tarii akka nadhii gammadaa dirqiin si butanii afuurri kee badee hafaa? Moo akka guddinaa tumsaa fayyaatti qotanii sitti deebisan lafa? Ergati deemtee Yaanni na huqqate garba hormaan ta'e morma na qallaanin morma malee ba'e. Boquutu na cabe jireenyan hagabe jiraachuu dadhabeen uumaatti lallabe. Ergati deemtee obbolaan wal diigee hiddi callisee naan xannachi hiddaaf dhiige. Riqicha naaf taata jedhee sitti gallaan kooluu irbuu koo gattee deemtee naaf gumaachite gooluu. Mee maali faayidaa moo sodaatu afaan si qabachiise? Utuu ilmaan koo daggala jirtuu cinaachi kee boqotee ciisee? Eessa jirta abbaa waadaa saba guddaa? Hafuura kee dhabee kunoo ijaajjiin nu fixe dugda. Maaltu si rakkise bakka rakkoo ta'e mee anatti dhaami? Maqaa kee durii sanaan gooftaa koo jedhii na waami. Anis gamtaan ka'een gufuu sana diiga. Waloomaan babba'een hidhaa sana hiika. Egaa dafii kottuu waan taate nutti himi bakka rakkoo ta'e waakkii malee simi. Waatiin manaa baatee jiraatte kunoo jiruu ilmoo gafarsaa. Callisuu keetu kana nutti fide yaa ilma obbo Magarsaa. Wal argina hamma yeroon deemu guyyaanis fagaatti. Hamma deebitee dhuftutti yaa Lammaa nagaatti. Nagaatti.